baye yenne haga dubbi kana dagenne obs dubbi di tatte kubafte ila lage fada dugaanu jolle si kowanni dokatu njiru wallahi ummanni si komando rabbirra wa qabdani si rabbirra namarra osontani rabbirra wa qabdani jolle si komando share ko plinki goda dage fada ila oromon kuta ko takka gure mallaka sani mallaka dollar riyala kuma soddoma biya kanatti nyatame ujolle wonnoti gafanu isinin jannu ergadi dar hicitin gadiya aje chuharda harda anatti sini gabbasa engadda wari amara jettani ujolle wonno gafa duranu jettani wolloltan nuuf jenne wol qabutu resani wonno qofa qabammo arsintun amara qabdi jettu muca amara qabe jettani laivi fiddani dokattani akka isin qabdan dibban dibatti sin ragenne dibban dibatti sin agarre yechu ila oromon kuta kuda tokko ragay worri wallo jette qabansi dadabe worri engadda mucake na ka amari qabde yettani kijibda sani boya turtan mucanu baf ne sani boya turtan akata mucani tikabame akata timallagi ni nyatame akata itti mucan qabame ujolle wallo ka haso iturra sagale isini gaddi saachu ila dage fada qoya mucaka nambe tambon beitan beitan mumbeitan mucakan okay nama profile ira juru kana o beitan mumbeitan profile kana lala okay profile kana lala mucakan lala amara tu akana gode ya chatur tanimi amara akana gode ya chatur tanimi ufu feta amara akana gode ya chatur tanimi akka wallo mallaka kuma soddoma ummata arsi qabde amara jette afan amara jijirate itisente mucan hadubat ujolle wallo ra ragefta jettu hundi keesan ko pilink share gora bismillah gafi kana rahimmo gafatan ma kesati odo eta yaden kabatin ani mo wanni kana nadala sise ani akana ma ko ko fi ya dalaga kada ani nama dalaga to nama re barbatan shi lamata mo mucan kuni an nabi ka ani makan ko ti mamata walan jama alani ki barbatanishi lamata mo mucan kuni aloni biye anna koy barbatanishi lamata mo mucan kuni anna biga ani makan koti mamata walan jama alani ki alata chafati ujolle chafa wollo ujolle chafaro bi yetu ujolle chafaro bi worri mucake na dengadda amara jettani kuma soddoma irabu fattan akatti sini gaya sai citi kesan garu mallainis devi agimash ahmad wabo bosona bale yo rabbi fi rasuli sodatte yo rabbi fi rasuli jette mallaka gimash de ustu mallaka miskina mana madami mallaka wabo gutu di tikata guratle mallaka wabo gutu di tikima fitate guratle hakke na abate misaka kas boratle yo sabata kiyatate kwatu mallaka umata akala de di worakana wabo de kirabata yo hatuma de kirabata yo hatuma de kirabata ahmad wabo bosona bale dobon borre kana sente akabar batan dobona ke tajra wale mallakar
yaa kuma sabama waye mallaka yaa kuma sabama amara kabeetani utoje ke nasra go tsatu ta go mallaka nasra go tsatu ta wallahi rakwat afti jota ma rakwat kuma biyati amma mallaitis riyad kuma ramatis ba kai tebe ya riyad kuma tikdani ba kai tebe ya kuma kamane mallaka wati mallaka san kuma ta tun diga ta ga fata normale sana mata mo amalle na yu barbade amata na gatte afaan jijjiiratanii ijoolleen laman bira jiran sun jechuu afaan jijjiiratan jechuun afaan amaaraa godhanii waa'ee mallaqaatti deebisan okay afaan jijjiiratanii loqoda jijjiiratanii jechuudha afaan jijjiiratan jechuun loqoda jijjiiratanii afaan amaaraatti deebi'anii mucaa san afaan amaaraatiin itti dubbatanii waa'ee mallaqaatti deebisanii jedhaa jira dhageeffadha awwala dubbatanii gara galanii immoo waa'ee oromummaa dubbatuun isaan dhibee baada waan kana dubbanne fiitumaan itti baana jedhanii wajjin itti fufu dhageeffadha baada waan kana dubbanne afaan jijjiirannee gisee dubbanne baada waan kana dubbanne wajjin itti fufne jedheenillee dhageeffadha mucaa ujoollee caffaa shawaa roobiiti ujoollee caffaati jechuun ujoollee caffaa ujoollee walloo ka dheengadda agartee amaara qabe jettanii asirraa amaarri 1300 isinirraa buusetan kijibdu amaarri akkasitti amaara tumanii daftee gadhiifti turte ujoollee wallooti kasan dalage dhageeffadha eega icciti wali gayyaasu taate wali gadi yaamu lammatammoo wanni kuni ani akka nama tokkotti dalagataadha mucaan kunillee na biyyeka mucaanu isa beeka ture dhageeffadha mucaan arsii kuniyyuu isa beekaa ture jechuu isa beekaa ture bagayira kun azala deemee ufi arsii maqaa himate hoola aboo muxxee haadha isaati tish jazbaa akkanaa kana yaaki kota zalaa fokkataa udaan harree nyaata deemu dhageeffadha akka maammatti illee na biyya maammatti ani waan akkasiiti waya jantaati waya maallaqa nama saamuutii fi haraamummaatiif hin qabnee kanaan juu barbaadeeti bareeda ijoollee artiitii fi ijoollee walloo yeedduu ajandaa ka'ee mucaa adeera kiyyaa tokko qaban mucaa adeera kiyyaa tokko yeroo sani yeroo nu jidduutti ajandaan ka'ee sani mucaa walloo keessa adeera isaa mucaa adeera isaa qaban jechuu mucaa eessuma isaa mucaa eessuma isaa qabne gaafa nu wal qabuu turre sani lola ammaa kanaa miti lola duraa ka amaara arusiin tun amaara qabuu dandeessii jechaafin kana gootanii jechuu nuu gala dubbiin arusiin amaaras qabnee isin garsiifne bara dhageeffadha obaniiti sikkiin afaan keessa kaanii libira taanii waan san samuun na dadhabee aaree kan agartee mucaa san anillee qabuu dandee yeroon qabuu dandee mucaa san ogaa qaban anillee gaduma dhiisuuf jecha kan ta'e ijoolleen immoo wayee maallaqatti jirtu yookaan dubbatanii gaafaan jijjiiratanii yeroo dubbatanii ani gaa wayee kana dubbanne wayee kana ogaa dubbanne gara gallee immoo oromoof jechuu nama qaamfachiisa jennee tachuma itti fuufne fiixan itti baane. Argitaniimi jennee garagallee afaan jijjiirannee gadhiisuuf qabne jedhan gisee duraa mucaa san laal gadhiisuuf qabanii ka'anii lakki mallaqa gaafanne jedhanii ufumaa wal gaafatanii kalaas eega dubbanne ammoo fiixaan itti baana jedhanii amaara jedhanii asirratti dhageeffadha amaara jedhanii akkasitti yeroo san gisee nu amaara qabaa turre silaa amaarri barbaaddee nama dhabdu turte nama ufii yaa amaaraa lijoochi indestisimuut falli gahaallu zaare dhageeffadha amaara nu qabsiisuu turan. Amaara as keessatti hoggaa 10 meeqa xalabaan dhufe qabaa turre nu amaara meeqa gurguddaa qabaa turre garuu otoo gaafa san ijoollee wallootitti isin beeyne isin gorraana turre si galee dhageeffadha. Kanarrattis immoo hordofamneetis qabamne ani immoo akka. Hordofamanii akka qabaman argitanii jirtan hordofanii wallaahi Ahmad Waboo Bosona Baale yooniin ati. Ahmad Waboo Bosona Baale yooniin ati dhugaa kana gadi baaftee ummata oromootiin himin sagalee kee hunda isaatiin fidee waan ati ummata kana kadhataa jirtu fidee asirra sisaaxila ummata arsii afotti mallaqa gaafsa mana madaamii teettee ijoolleen imimmaan haqataa ijoolleen wallootu meeqatu nu gargaare amaara dhugaa seetee jechuudha amaara qabe jennaan amaaruma seetee ijoolleen wallootu mallaqa gannaqaa turte warri akka qeerroo fa'a mallaqa kennaa turanii warri agartee mana madaamii taa'anii wallaahi mallaqa ufii akkasii kennaa turan. Sigale
mallaqa ummata kanaa hin deebistanii deebisaa ahmad wabo bosona baale yookaan ammoo yoo warrasaniin jireenya irraa jijjiire jettan jijjiirre jedha nutti as baha dubbadha ujoollee wallooti jedha haqa jirtu baasa abbaan barbaade walaa nyaatu abbaan barbaade haa dhiisu ujoollee wallooti jedha gadi bayaa mallaqa san baasa akka amma haasoytan kanatti dhageeffadha nama tokkottis hin jira yaadin ani qabbana ajandaa okay ujoolleen as keessattitti hordofamtee qabamtee namni gariin irra kun ammoo dhiyaate amanee waan barbaaddannu godha mallaqas ni deebifne jechaa jira kun akkas jechaa jira ila yeroo waa dalaydan ijoollee wallo numatu dalagee jedhaati dalagaa malee amaara jettanii amaaraa waliin nu buustan ana amaarri amma fuula kiyya to'attee jirti amaarri beeta fuula kiyya to'attee jirti garuu amaara sodaafii miti an sii gale agartee amaara sodaafii miti an garuu isin bagaan agartee isin barre bagaan agartee icciti keessanii dhageenye oromoon kutaa 11 dhageeffadha warri mallaqa mucaasanii guurtan harargee fi arsiin keessattu dhagayaa sirritti mallaqa keessan gaafadha ahmad wabuu bosona baale mallaqa gimmaashinii deebi'ee jira riyaalli 22,000 deebi'ee jira riyaalli ammallee 200,333 deebi'ee jira gaafadha mallaqa sagalee ahmadii isinii itti mana waa hunda isinii itti mana jechuudha isinii galee. Wallahi foozii dhagaa rakkoo maali dhageeffadha mallaqa qabamtee akka himaa jirtu.